Masqala mootii ayyaanaa masqala maaltu wallaalaa masqalli taphadhu jedhee taphuu cilee taphuu jedhe goobeen ga'e jedhanii yoo dandeesseef jedhani daawwattoota keenya baga ayyaana masqalaa bara 2014tiin isin ga'e jechaa ayyaana masqalaa kana sababeeffachuudhaan jala bultii irraa ka'ee hanga xumuraatti ayyaanni masqalaa maal fakkaata aadaan ittiin ayyaana kana kabajanoo maal fakkaata kan jedhu gubaasaa adeemsa aadaa kana keessa jiru kan isin biraan geenyu ta'a hanga xumuraatti nu faana tura. Tosi gargare, yama barra, gargare, yama barra, gurbena dibita, yama barra, yama barra, shilmalani dibita, yama barra, nagalche duto, yama barra, yeduna bafti, yama barra, nagalche duto, yama barra, jaguguma, jago, sureja yachanuguma, shere, yama barra, shere, yama barra, goshobale wanko, yama barra. Yama barra, yama barra, yama barra, yama barra, yama barra. Akkuma uumama Oromtichaatti akka uumama Oromtittiitti masqalli kan Oromooti ayyaana guddaadha ayyaana Oromoon ayyaaneffatudha ifaan dhufa birraa bari'a kanaaf dursee Oromoon maal qopheessa egaa masqalli dhufu ibsaa qopheeffata daamotii jecha xombora jedhama afaan keenyanii xombora saniin qopheeffata muka irraa qopheeffatu qaba mukti irraa qopheeffatu kuni tokko ejersa goggogaasaa fuudheetu dambiidhaan hidheetu yoo ejersi hin jiru ta'e immoo kusaayee kana lamaan irraa xombora isaa hin qopheeffata xombora isaa sana waggaa qopheeffatu daamaraa isaa hin qopheeffata daamaraa isaa sana muka naannaatti argamu keessaa muka bareeda mureetu qunciseetu qoraan ejersaa falaxateetu laaftoo mureetu akkasittiin masqalaaf qopheeffata ejersa sana abbaa warraa falaciisee yoo ijoollee qabate ijoollee falaxaa yoo ijoollee dhabe immoo kuma isaatii falaxee qopheessee dhiyeessaa isarraa shanamee qaqallateetu manatti galee taa'a inni kun bakka ibsaa sanatti dhaqee hirkata eggaa inni ibsaa sana xombora isaa qabatee dhufee ibsuudhaa dhufu isheen ejersa afur fuuteetu kallattii afuriin itti suuqxi akka ibsaa sun jalaan dhaamne akka manaa ifetti akka gabbatee ba'etti akka bakka daamaraa sana ga'uuf kanaaf aadaadha inni haati afur ta'uunsaa guutuu ta'uudha. Ibsaan masqalaa immoo manaa qabsiifatanii otoo bakka daamaraa sana hin gahin dhaamuu hin qabu. Aadaa isaati. Akka manaa ife sanatti dhaqee achitti daamotiin sun daamaraa sana bira ga'ee daamaraa sana wajjiniin qabatee too'i sirriitti ifuu qaba. Duubni isaas ifa ifni gaafas barbaachisuuf kanaaf akka hin dhaamneef ejersa irraa kan qophaa'u.
Goobeen kan sirbamu unquxaaxa shiirraa ka'a. Unquxaaxa shiirraa hin ka'a. Hin sirba dargaggeessi galgala waan argatu sana warra ollaa sana jiran irra deemee akka qabeenya isaatti namni kennaaf dargaggeessaa fi dargaggeessin taphataa taphatee birrii sana walitti funaannataa amma torban lama amma guyyaa 15 sana galgala hin taphatu. Amma masqalaatti hin taphatama. Keessumatu ayyaanni masqalaa Biyya hiikaa tokkichi. Galgalli masqalli fi galgalli waqtiin qabdu jedhu. Eeyyane masqal miila tokkee osoo nuuf hin sokkees jedhu. Ayyagaa ayyaanni masqalaa aanaa wal maraatti haala kanaatiin kabajamaa sirni daamaraa dhaabbachuu jalqaba irratti maal akka fakkaatu isin biraan geenyee akkasumas goobeen immoo maal akka fakkaatu isin dhiyeessineetiin jirra. Eeyyani keessumattuu egaa ayyaanni masqalaadha mootii ayyaanaa jedhamuudhaanidha kan inni beekamu. Egaa ayyaana masqalaa aanaa wal maraatti televezyiiniin faana qophii addaa isiniif qopheesse egaa adeemsa isaa jalqaba irraa kaasee jala bultiin taphni goobee gubaan daamotii
yookaas xomboraadhaa maal fakkaata kan jedhu kan isin biraan gahaa turreedha. Egaa sirnoonni garaagaraa dargaggoonni illee goobee sirbanii eebba fudhatanii manatti eebbifataniitu ba'anii keessattuu aanaa kana keessatti ayyaanni masqalaa darran beekama. Dargaggeessi sirbaati kan walitti yaa'ee dhufe sana booda warri manaa xombora qabsiifatanii gara kanatti dhufanii daamaraa biratti gubaniitiin hin jiru. Haala ho'aateetiin egaa sirba aadaa naannoo kanatti sirbamu keessa birraan bariitee masqalli geesse egaa masqallii fi galgalli waqtiin qabu jedha Oromoon. Akkasuma keessumattuu ayyaanni masqalaadhaa iddoo garaagaraatti sirna garaagaraatiin ni beekama. Hordoftoonni keenya kallattii garaagaraatiin bakka garaagaraatti argamtanii daawwachaa jirtan illee akkaataa aadaa naannoo keessanitti beekamuun ayyaana masqalaa akka kabajataa jirtan abdii guddaadha kan nuti qabnu. Egaa keessumattuu aanaa wal maratti qophiin addaa nuti televezyiinii faanarraa isin biraa gahaa jirru ammallee itti fufeeti kan inni jiru. Amma immoo gara qophii itti aanutti isin ceesisuudhaaf jenna. Ayyaana masqalaa qophiin inni itti aanu kan daawwattoota keenya dhiyeessinu sirni daamaraa qabsiisuu kana fakkaata. Amma kanaan booddee abbaan qe'ee kanas egaa warra goobee sirbanii fi keessummoota asitti argamaniif dhangaa qopheessanii koottaa dhamdhamaa jechaa jiru. Akkasumas eebba manguddoo fudhannee sirni dhibaayyuu immoo naannoo daamaraatti maal fakkaata kan jedhu tokko lamaan daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'a dabala. Eeyyee ammas turtiin keessan ammallee nu faana haa ta'u amma gara eebba manguddootaatiif dhibaayyuutti haa ceenu qaba. Ayyeegaa dabarruutee egaa masqalli kan ittiin beekamu keessattuu egaa shimala qabattee jirta dabala. Shimala qabatanii egaa harka duwwaan ta'anii. Maali egaa? Waan hundaa egaa egaa. Guyyaa daamaraa sana galgala manaa dhibaayyuun hin ba'a, daabboon hin ba'a, hin muramaa, hin dhibaafatamaa, jaarsin eebbisaa. Nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu. Miqqanyaan yaa badu, shaayirranyaan yaa badu, mangistiin nu haa bulchu, mangistiin jalatti nu haa bulchu, xilaata mangistii balleechu, wadaaya mangistii haa dhiyeechu. Akka waliin jiraanne kanatti waan xinnaa guddaa keenya nu haa bulchu. Simimmii nu haa kennu, hanqotate keenya haa godhu, hantiffanne keenya haa godhu, haleelee. Akkuma aadaa Oromootitti erga daamaraa gubaniin booda ol deebi'aniiti manatti maaddii kana dhiyeeffatu. Maaddii kana immoo goommanaan qophaa'a, waxii goommanaatiin qophaa'a. Beeksisni hunduu bakka itti marsaniit bakka tokkotti nyaatu jechaadha. Akka gizee kaanii kophaa kophaa nyaatanii kanaaf kan masqala irratti waan qophaa'uuf intiniinsaa immoo masqalaan booda nyaanni raafuu kun dhaabbataa karaa foonititti kan ce'anii akka aadaa Oromootitti kana ibsa jechuudha. Tokkummaa keenya tokko nu godhi yaa Waaqayyo baranaatiin nu geechi hambara gireetiin nu gahi nu offalchi boruu gannaa nu offalchi ta'e masqala birraatiin nu gahi jedhanii erga eebbifataniin booda harka tokkoon kutatanii maatii tokko ta'uu jaalala qabaachuu isaaniit ibsa jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya ayyaanni masqalaa egaa kana fakkaata televezyiinii faana akka jirtan abdii guddaadha kan nuti qabnu. Egaan adeemsa ayyaana masqalaa keessatti sirnoota jiran aanaa wal maraatti argamuudhaan kan nuti isin biraan gahaa jirru. Amma immoo keessumattuu ayyaana masqalaa irratti nyaata aadaa beekamoon maal faatu dhiyaata isaan kunoo hiikaan isaanii maali kan jedhu turtii qopheessitoota nyaata kanaatii wajjin taasisnu ni qabaannaati. Agaa xumuraatti nu faana tura isiniin jenna. Hayyee galatoomaa baga ayyaana masqalaatiin isin ga'e. Amiin wajjumaanuu baga nuun ga'e. Mee maqaa keessan irraa haa kaanuti keessumattuu ayyaana masqalaa irratti nyaata aadaa dhiyaatan kana naaf ibsitu mee maqaa keessaniif itti gaafatama keessan. Maqaan koo addee Leensee Gonfaan jedhama. Itti gaafatamtuu waajjira aadaa fi turizimii aanaa wal maraatti. Tole addee Leensee keessumattuu mee gara kanarratti haa jalqabnuti mee inni kun maalidha? Maalirraa qophaa'a? Maaliif qophaa'a gaafa ayyaana masqalaadha?
Inni kun marqaadha. Garbuurraa kan inni qophaa'u. Nyaata aadaa baay'ee beekamaa jaalatamaadha. Guyyaa ayyaana masqalaa sirriitti kan qophaa'udha jechuudha akka naannoo keenyatti. Keessumattuu garbuurraatti kan inni qophaa'u naan jettanii maaliifidha garbuun kan filatameef? Garbuun nyaata humna namaaf ta'udha. Baay'ee cimaadha. Namni garbuu nyaatu hin dulloomu jedha akka aadaa Oromootti. Kanaaf nyaata baay'ee filatamaadha jechuudha. Tole ayyaana masqalaattis sababii sanaatiif filatama. Tole inni kunoo garbuu fi dhadhaarraa hojjetama. Akka aadaa Oromootti nyaanni bishaan hin tuqne kan jedhamu inni guddaan beekamtii kan qabu cuukkoodha jechuudha. Dhadhaa fi garbuurraa kan inni hojjetamu jechuudha. Tole mee nu dhandhamsiisuu dandeessu? Mee nyaata baay'ee mi'aahaa beekamaadha jechuudha nyaata aadaa keessatti. Baay'ee mi'aa ittaanii kan jiru maal fa'imee? Inni kunis akka aadaa Oromootti. Inni kun maalime? Inni kun kittifoodha. Kittifoonis nyaata aadaa keessatti sangaan hin qalamaa, hoolaan illee hin qalamti waan ta'eef kittifoonis hin qophaa'a jechuudha. Innis nyaata aadaa baay'ee beekamaa kan ta'edha. Masqala irratti hin qophaa'u. Akka aanaa wal maraatti ni beekama. Beekamaadha. Tole. Beekamaadha. Isaan kunoo? Isaan kunis ittoodha. Isaan kan foonumarraa kan hojjetamanidha. Biddeenni qophaa'ee jira waan ta'eef iyyuu qophii kanarratti hin nyaatama. Bashannana namni ittiin jechuudha. Tole asitti kan hin argu keessumattuu foonumarraa waan qophaa'udha natti fakkaata. Mee maalidha inni kuni maalirraa qophaa'an immoo? Inni kunis isumarraa kan qophaa'edha. Kochee jedhama afaan Oromootiin. Innaa bifa kanaatiin innis kan qophaa'udha jechuudha. Kocheen kun maalirraa qophaa'ame? Foonuma horii qalame sanarraati qophaa'a jechuudha innis. Maal faatitti makamu? Miini garaa waan tokko illee itti makamu waan adda addaa foon irraas itti makama. Naka haala miidhagaadhaan kan inni qophaa'u jechuudha. Asitti kan hin argu raafuudhaan fakkaata. Inni kun immoo masqala irratti raafuun baay'ee beekamaadha. Hangafa midhaaniiti. Mana sooressaas mana hiyyeessaas mana kamiyyuu raafuun hin argama waan ta'eef akka aadaa Oromoottis inni kun iddoo guddaa qaba waan ta'eef iyyuu hin qophaa'a jechuudha. Ayyaana masqalaa irratti jireessaan keessumattuu iddooma garaagaraatti iyyuu nyaata raafuudha kan jalqaba dhiyaatu. Ganna kana immoo raafuun bakka guddaa ni qabdi. Sanaafidha. Tuffee. Inni kunis aybiidha. Horiirraa kan inni argamu. Inni kunis iddoo kanatti hin dhiyaata jechuudha. Ayyaana masqalaa kanarratti inni kunis qinceedha. Qinceenis bifuma kanaatiin masqala irratti beekamtii guddaa qaba jechuudha. Garbuurraa hin hojjetama, qamadiirraa illee hin hojjetama waan ta'eef iyyuu inni kunis achirraa kan inni hojjetamu. Inni kun immoo daabboodha. Daabboon hin dafa'ama. Bifa kanaatiin hin dhiyaatanis qamadiirraa kan hojjetamu jechuudha. Inni kun immoo qittoodha. Lukkuurraa kan hojjetamu. Inni kunis nyaata baay'ee miidhagaa bareedaa waan ta'eef iyyuu uummanni keenyatti bashannanatu. Nyaata kana argeen beeku kanaan dura naannoo biraatti mee akka aadaa naannoo kanaatti maalidha inni kuni maalirraa hojjetama? Nyaanni kun qamadiirraa hojjetama, dhadhaadhaan hojjetama, cuccuphaa jedhama. Sirriitti dhadhaadhaan ittiin namni gaafa diggisii qabullee wal fudhatee ittiin wallaala gaafa ayyaana kanaas immoo hin qopheeffata jechuudha. Tole namoonni dhiyaatuuf yookaas namootuma hundumaatiif immoo addatti nama dhiyaatuuf qaba. Nama hundumaatiif iyyuu. Keessumattuu mijuuwwan kunneen kan isaanii ayyaana masqalaa irratti dhiyaatan maatiin qofaasaatti ayyaaneffachuudhaaf immoo ollaadhaa wajjin ayyaaneffachuudhaaf kan inni kana qopheeffatu. Ollaasaa ayyaanni masqalaa ollaa wajjiniin kabajama, maatii wajjiniin kabajama, ollaan walitti dhufee ittiin kan wajjiniin bashannanee wajjin boonee wajjiniin taphatee wajjiniin dabarsudha jechuudha. Ollaan walitti dhufee wajjiniin kabaju jechuudha. Kan hafe maaltu jira? Dhugaatiiwwan asii natti mul'atu. Inni kun bookadha. Dammarraa kan inni hojjetamu. Akkuma beekamu Oromoon cooma murataa kan unataa waan ta'eef iyyuu kun akka aanaa wal maraattis aanaa badhaatuu beekamtu cooma kan qabdu akkasumas dhadhaa damma aannanii kan boontee kan badhaateedha waan ta'eef iyyuu bifa adda addaatiin kunis immoo akkasitti kan qophaa'edha. Inni kun immoo farsoodha. Farsoonis immoo akkasumatti aadaadha waan ta'eef iyyuu kan qophaa'ee ta'uu isaati jechuudha. Inaaf. Farsoon maalirraa hojjetama? Garbuurraa hojjetama. Haala mi'aahaa miidhagaa ta'een hojjetameetiin namni maatii walitti dhufee itti wal waamee ittiin kan bashannanudha jechuudha. Baga ayyaana masqalaatiin isin ga'e irra deebinee jenna adda leensee ibsaa bal'aa nuu kennitaniif guddaa isin galateeffanna. Nuti illee isin galateeffanna ayyaana keenya irratti nu wajjin dhuftanii kabajuu keessaniif guddaa isin galateeffanna galatoomaa.
Ayyan egaa kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Faanaa irraa qophiin addaa ayyaana masqalaa sababeeffachuudhaan aanaa wal maraatti qopheessinee akkuma daawwataatti jirtanidha. Egaan kan amma isin agarsiifnee deebinee keessumattuu mijuuwwanii fi nyaata aadaa garaagaraa aanaa wal maraatti ayyaana masqalaa irratti dhiyaatanidha kan isin biraan geenye. Kanatti aansuudhaan hawaasni naannoo ollaanis maatiin wal ga'uudhaani ayyaana kana irratti egaa mijuu waliin unatee nyaata aadaa qopheeffate ammoo waliin qoddachuudhaan kan waliin ayyaaneffatudha. Ammas qophiin turtiin keessan nu faana haa ta'u. daawwattoota keenya sirni ayyaana masqalaa sirni daamaraa gubuu aanaa wal maraatti
haala kan akka fakkaatu egaa wal duraa duubaan isinii dhiyeessuu irratti kan nuti argamnu. Eeyyeen egaa aanaa wal maraa keessatti keessumattuu ayyaanni masqalaa kun aadaan isaa duudhaan isaa maal fakkaata wal duraa duubaan tokko lama jennee isin biraan gaati kan nuti jirru keessumattuu amma immoo egaa dargaggoonni goobee taphatanii maatii garaagaraa irraa socho'uudhaan maallaqa walitti sassaabataniiti kan isaan jiranii maallaqa kana maaliin gochuudhaaf jiru laata? Silaa dabala akkuma ilaalaati turre egaa daawwattoonni keenya akkuma ilaalan daandii gubbaa irratti illee imaltoota irraa illee maallaqa walitti qabachaa mandarra deemaa maallaqa walitti qabachaadha kan isaan turanii maallaqa walitti qabatan kan ammoo maalirra oolchu laata kan jedhu kan ilaallu ta'a. Dargaggeessi sirba sana hin sirbaa goobee sana halkan sana akkasumatti dhiichisaa bula. Halkan sana deemee akkasumatti goobee sana taphataa bula. Edda taphatee edda qarshii sana walitti qabatee horii tokko biteetu abdaarii sanarratti jaarsolee waameetu namni xinnaan guddaan baheetu iddoo sanatti dhiyaataniitu eebbifamee horiin sun qalamee achumatti waaddanii nyaatanii dhuganii wal eebbisanii addaan deemu. Fakkeenyaaf dargaggoonni goobee mana nama irra naanna'aa utuu jiranuu mana tokko utuu irra darbaniin kumatamu. Nuti maaliif irra darbamnee maaliif ittiin isin gahin jedhameet namni sun hin kumataa yookaan maatii sun hin kumate jechaadha. Kanaafuu goobeen dabareedhaan mana irra deemuudhaan ittiin isin gahee isaanii gammachuu ittiin ibsatan jechaadha. Goobeen yookiin akka naannoo keenyatti immoo argee jedhama. Yeroo masqalaa kan sirbamu masqala kana immoo dargaggeessi gaafa masqalli dhufu waggaatti dhufa masqalli naanna'ee gaafa masqalli sun dhufu gaafa qaammee gubaan qaammee ni jira. Yeroo gubaa qaammee sanaa galgala jalqabu aduu sanii jalqabee dargaggeessi galgala wal waamee sa'aatii 12 irraa jalqabee halkan sirba guyyaa miti. Baadiyyaa ganda baadiyyaa irra deemuudhaan manneen irra deemuudhaan aadaasaa hojjechaa abbootii qabeenya yookiin uummata keenya faarsaatii maallaqa sana fudhatu. Maallaqa sana fudhatan sana immoo walitti qabataniiti jalqaba gaafa faarsanii innaa gara mana sanaatti deemanii daama fardaa muddaa nyaatee sooressa koo ganna nagumaan baatee jedhaniini. Erga sana jedhanii booddee immoo kan itti aanu si badhaasuun dhufee yaa dureessa koo maal badhaasu aadaa sana badhaasuu dhaqoo jechuudha. Sanatti aansee immoo paartii sadaffaarra kan jiru argeedha. Argee sun immoo maal ibsa akkuma aadaa naannoo aanaa wal maraattis ta'e akka giddugala shawaa kanaatti waan haaraadha. Ganna keessaa gara biraatti gaafa baatu waan haaraa argitaa, abaaboo haaraa argitaa, nama kamiyyuu nama haaraa argitaa. Fira ganna immoo lagna adda kutee wal arguu hin dandeenyerree wal argaa waan haaraadha jechuudha. Kanaaf argee jedhani aadaa isaanii sanaan. Erga inni immoo badhaasa sana aadaa isaanii sana sirbaan badhaasanii booddee maalidha argee sanatti itti fufa. Maallaqa sana jechuudha. Maallaqa sana fudhachuudhaaf argee sana jedhani. Agadaa boqqoolloo yaa gooftaa mana qorqoorroo dhufnaan nooraa jette maalan dhafe kuma hoodhaa jette. Sanaan ibsaniifi maaliif sooressa waan ta'eef argeen kun ijoolleen argee taphatan kun gaafa dhufanii maalan dhabe nooraa qaba kunoo kuma hoodhaa waan jedheefi maalan dhabe kuma hoodhaa jette. Namanu kenne amma amiga kilo amma naga
Yoo karra nuu banuu baate immoo maal jenna seete ka karra nuu banne ala dhaabbanna ashaaroo guggubee yaa gooftaa yookiin yaa sooressa mana qorqoorroo mataan nu dhukkube yookaan nooraa jedhi yookaan deemaa jedhi jenneeti waa sana faarsinaan bira darbinaa garuu amma ammaatti mana Oromoo seenne Oromoon karra nu jalaa banuu dideen jiru. Walitti qabanne kana gaamma gaafa masqalaa gaafa gubaa sana barii waaree jedhama bariisa yoo maallaqni keenya sun nu ga'e sangaa binna yoo sangaa dadhabe immoo hoolaa binneet bakka manguddoon jirutti manguddoon abbaan gadaa jirutti mukti jalatti wal geenyu jira iddoon abdaarii jedhamu iddoo sanatti wal geenyetti yookiin immoo warra qe'ee kabajamaa Oromoo keessa warra kabajama qabu achitti wal geenyetti oolaa sana yookiin sangaa sana qalanneet manguddoon yookiin abbaan gadaa nu eebbisee haala saniin erga eebbifamne booda nyaata sana nyaannee ammas immoo gara argee keenyatti bobbaana. Ana wal maraatitti dargaggeessi asitti argitan kun argee taphanneet akkaadaa keenyatti torban lamaa fi maallaqa walitti qabanne sanaan immoo tumaalessa oolaa bitanne akkaadaa keenyatti kaarra guyyaa masqalaati. Guyyaa masqalaa waan ta'eef immoo kophaa keenya tumaalessa kana qalannee nyaachuu hin dandeenyu manguddoon keenya jiru abbootiin gadaa jiru isaan nu eebbisanii tumaalessa kana nu qalanii nyaanneet manguddoonis akka aadaatitti dargaggeessa kana nu eebbisanii wal eebbifnee adda gallaa jechuudha. Nani eebbisaan oofalcha. Nani eebbisaan oofalcha. Kan nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu. Irraa gora nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Biyya biyya nagaa nu haa godhu. Roobee nu haa sooru. Arrooba keechaa nu haa oolchu. Xinnaa nu haa guddisu. Guddaa nu haa bulchu. Qotiyoo qambara keecha nu haa bulchu. Sa'a okolee irraa haa bulchu. Farda kooraa keecha haa bulchu. Mangistii algaa irraa nu haa bulchu. Biyya biyya nagaa nu haa godhu. Biyya biyya nagaa nu haa godhu. Kinoo waggaa waggaadhaan isin ga'e waan akkanumatti waggaa waggaan isin haa ga'u waggaa waggaan isin haa ga'u kan baranaan isin ga'e bara gareetti isin haa ga'u rabbi bara gareen isin haa ga'u fayyaa isin haa kennu fayyaa isin haa kennu jiraadhaa laata laata marga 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 haleela. Kuni bifa lamaan waan amma guyyaa deemanii to'ii sirbanii akkuma argatanitti waan ta'e dhuganii addaan galan suni aadaa Oromtichaa aadaa Oromtittii miti. Kan karaarraa gore kan karaarraa maqe inni sunii fi aadaan Oromoo waliin qabatu. Kuni warra tokko warra aadaa sana hin beekne lama immoo warra akkasumatti faayidaa biraatiif deemee farankaa sana fudhatee ittiin dhuguu barbaadu malee kuni aadaa masqalaatiin waliin qabatu.
waliin qabatu. Aadaan masqalaa galgala sirba dargaggeessi waan argate saneen fudhata, waan argate sanaan horii bitaa, yoo korma danda'e korma bitaa, yoo korma dadhabe hoolaa bitaa, abdaarii sana irratti qalameetu ittiin wal eebbisanii addaan galu achumatti xabbasanii nyaatanii. Ayyaanni kun bal'inaan nu biratti kabajamuusa barri kun bara haaraa itti dhufaa jirruu fi ayyaana masqalaa kabajnee ayyaana masqalaa barii immoo ayyaana irreechatti ayyaanni masqalaa kun jala bultii ayyaana irreechati. Ayyaanni irreechaa iddoo Oromoon iddoo tokkotti walitti dhufu, iddoo nagaa walii dhaamu, iddoo baga geesse waliin jedhu, iddoo galateeffannaa isaa waan ta'eef isa kanaafillee ammarraa kaanee akkamitti akka qophii gochaa jiru, akkamitti ayyaana irreechatiifillee of qopheessaa akka jirru agarsiisuudhaaf uummanni Oromoos immoo aanaa walmaraa keessatti ayyaanni masqalaa akkamitti kabajamaa jira kan jedhu kan akka isaan hubachuu danda'an kabajaa jirru ta'uu isaati jechuudha. Aadaa wajjin wal qabatee aadaa dagatame deebisuu irratti illee hojii guddaan hojjetamaatii jira jechuudha. Fakkeenyaaf masqala irratti yeroo ammaa kana uummanni keenya walitti ba'ee kan dhabe gargaaree wajjin masqala dabarsaatii jiru. Dargaggoonni keenya illee yeroo ammaa kanatti wajjin sirbanii wajjin deemanii maallaqa walitti funaannamanii aadaa dagatame san aadaa kaleessa irraanfatame san ijaaruu keessatti gahee guddaa kan hojjetaa jiran ta'uu akkasumas tokkummaa uummata keenyaa kan cimsu daran caalumattiyyuu sabaaf sablammii kamiyyuu walitti hammatee otoo amantaadhaan hin qoodiin otoo sabaan hin qoodiin wajjin nyaachaa kan dhabe gargaaraa wajjin kan dabarsan ta'uu isaati. Ayyaanni egaa kabajamtoota daawwattoota keenya ayyaanni masqalaa sirni daamaraa jalqabarraa kaasee achiis tapha goobee gubaan daamaraa maal fakkaata kan jedhu aanaa walmaraa gandaa qonnaan bulaa burkusaamii gabaa roobii mana obbo Baqqalaa Dirootii fi Garramuu Walda Samayaatitti qophii addaa Faanaa Biroodkaastiin Koorporeet irraa simbira gahaa ture kana fakkaata ture. Gaan kan baranaan nu ga'e bara egereenis nu haa ga'u jecha ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Ayyaana gaarii. Gamaan farda. Goshobbolee wankoo. Gamaan farda. Shodas na jedhee. Gamaan farda. Gamaan jaalla. Gamaan farda. Gamaan farda. Gootumaan jaalla. Gamaan farda. Sisirtuu tanaa. Gamaan farda. Jaabu murjaa nyaatee. Agooftaa koo. Gannana gumaan baatee. Gamaan farda. Murjaa nyaatee. Agooftaa koo. Gannana gumaan baatee. Silli gorii gabii. Gamaan farda. Silli gorii gabii. Gamaan farda. Kadiira hojja. Gamaan farda. Jilbii baduu fa'i. Gamaan farda. Kadiira mogga. Gamaan farda. Murjaa nyaatee. Gamaan farda. Gamaan farda. Goshobbolee wankoo. Gamaan farda. Shodas na jedhee. Gamaan farda. Gamaan farda. Gamaan farda. Gootumaan jaalla. Gamaan farda. Sisirtuu tanaa. Gamaan farda. Jaabu murjaa nyaatee. Agooftaa koo. Gannana gumaan baatee.